Maatiin maal odeessa? Bareedduu koo yaa gugee yaa ishee jaalalaan na dhooftee si yaaduu too na gubee naan dhuftuu reemachooftee. Eeyyee bareedduu koo yaa gugee yaa ishee jaalalaan na dhooftee si yaaduu too na gubee naan dhuftuu reemachooftee. Dalagaan qabu dhiiseen barbaacha kee wixxisaa ireen qabu hanqiseen jaalala kee furdisaa. Michuu alaabaa jaalalaa haasxaanaa waloomaa kunoo dhokseen si ilaalama akka waan dabooma. Eeyyee michuu alaabaa jaalalaa haasxaanaa waloomaa kunoo dhokseen si ilaala akka waan dabooma. Ansiifan hunda dhabee qofa galeessa namaa jaalala kenna qabeem kiyyicha waan dirqama. Agartuun koo hiriirii daandii kee gubbaa soqaa hankufee siif diriireen funyaaniin ciisee qoqaa. Eeyyee agartuun koo hiriiree daandii kee gubbaa soqaa hankufee siif diriireen funyaaniin ciisee qoqaa. Motoroonnee koo kaaftee daakuu jaalalaa daakkattaa jaalalloo duruu jira maaf gubdee na qaqqaammatta. Eeyyee motoroonnee koo kaaftee daakuu jaalalaa daakkattaa jaalalloo duruu jira maaf gubdee na qaqqaammatta. Fira dhiiseen adda ba'ee jaalala keen kabalameeni nama bakkee galuun ta'e bineensattis dabalameen. Bifti kiyya gadi dhumee siifan ta'e daalachooftu maqaan kiyya jijjiirame hanaan jedhammachooftu. Barbaacha keef laga ce'eenii gaaraaf dachaa bu'ee ba'a battalattan si arga seen bakka ciisu na eeka. Dhuguma barbaacha keef laga ce'een gaaraaf dachaa bu'ee ba'a battalattan si arga seen bakka ciisu na eeka. Nyaata nyaachuuf gadi taa'een bishaan dhugee itti dhiisa. Jirta jedhee ansi waameen lubbuu kiyya gammachiisa. Onnee koo keessa seentee teessa yaabdee barcumaa akkan siif ta'u sobeette calin jettu dhuguma. Halkan ciisee waa dubbisaa footoo kan kee gadi yaaseen cufaa daandiin bubuqqisa kan nu jidduu hunda kaaseen. Daandii gubbaa yeroo deemsaa qofaa kiyyan kolfee seeqa akka tasaa na dhageessaa biiftuu tiyya ishee leeqa. Leeqaa kumsaa morodaa teessa haduutti baate sidharreen barooda nan simattu ol kaate soolanee giddaa ayyaanaa. Ishee ollaan garguutee kataf jennee walit baana yommuu birraan bariite. Angar guutuudha yeroo gannaa daaktuudhaaf harkan laatu. Nu maaliin wal dagannaa wal dagachuun hin taatu. Eeyyee angar guutuudha yeroo gannaa daaktuudhaaf harkan laatu. Nu maaliin wal dagannaa wal dagachuun hin taatu. Dichoorra na naanneessaa qalbiin kiyya hadeemee si yaaduun na raateessaa kee jaalalli maalime. Yommuun doorootti ol ba'u ija koo darba geendoo na qabe keessaan ba'u jaalalli kee akka beendoo. Suuta imalee arge kaakunoo giddaa natti hin tolu si malee mi'ooftu akka soogiddaa. Eeyyee suuta imalee arge kaakunoo giddaa natti hin tolu si malee mi'ooftu akka soogiddaa. As ba'iif sin rakkisu sin arga fuullee taa'ee ka'ee koochoon barreessuu takka allaattii siif ta'e. Moo miilaan siif gulufuree akka farda colleessaa yookaan xiyyaaraan dhufu maatiin maal odeessa. Yookaan xiyyaaraan dhufu maatiin maal odeessa.